Hormuzii fi Galaana Omaan keessatti waraanni haaraan ijaan mul'annee fi sagalee maleessa ta'e tokko bobaa jira. Waraanni kun waraana qawwee fi misaayilaa baalastikii idilee osoo hin taane waraana teekinooloojii callisaa isa madaallii humna addunyaa guutummaatti garagalchaa jirudha. Ameerikaa fi Iiraan baha giddu-galeessaa keessatti mo'ichaa fi kufaatii kan murteessu humna sibiilaa qofa osoo hin taane dandeettii teekinooloojii saffisaan jijjiiruu ta'uusaa qabatamaan mirkaneessaa jiru. Buufataalee Ameerikaa barbadeessee mancaasaa kan jiru Dirooniin Faayibar-Optikiin durfamu maalidha? Akkamitti hojjeta? Iccitii isaa qabannee jirra. Waraanni jaarraa 21ffaa kun waraana dirree bal'aa irratti lolamoo osoo hin taane waraana Ujummoo Hargansuu dinagdee addunyaa kudhanii qabu ta'ee jira. Ragaan iccitii ifatti saaxilamee addunyaan bishaan 200 ulaa Baab Al-Mandeb fi ulaa Hormuz irratti rarraatee dho'iinsi tokko addunyaa guutuu gara dukkanaatti deebisaa jira. Iccitii Iiraan ulaa Hormuzii fi Baab Al-Mandeb ittiin dhuunfattee jirtu bal'inaan sirriitti qindeeffannee dhiyaannee jirra. Iccitiin waajjiraalee Basaasaa Ameerikaa irraa dho'ee waraanni cimaan Ameerikaa fi Israa'el ji'oota 5f walirraa osoo hin citiin Iiraan irratti banan kaayyoo isaa isa guddaa galmaan ga'uu dadhabuu isaa ragaaleen Pentiigoon saaxilanii jiru. Sagantaan niwukileeraa fi misaayila Iiraan itti fufee jiraachuun beekamee jira. Yoo aga xumuraatti nu faana turtan iccitii bal'aa ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan afeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaa ashamaar kafuunii kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Aga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Yeroo addunyaan dho'iinsa misaayilaa fi sagalee xiyyaarota waraanaa qofa dhaggeeffattu qilleensi ulaa Hormuzii fi Galaana Omaan keessatti waraanni haaraan kan ijaan hin mul'annee fi sagalee maleessa ta'e tokko bobaa jira. Waraanni kun waraana qawwee fi baalastikii misaayilaa idilee osoo hin taane waraana teekinooloojii callisaa isa madaallii humna addunyaa guutummaatti garagalchaa jirudha. Ameerikaan fi Iiraan baha giddu-galeessaa keessatti mo'ichaa fi kufaatii kan murteessu humna sibiilaa qofa osoo hin taane dandeettii teekinooloojii saffisaan jijjiiruu ta'uusaa qabatamaan mirkaneessaa jiru. Seenaan wal'aansoo teekinooloojii kan eegale yeroo dhiyeenya kana Ameerikaan qarqara galaana Iiraan kibbaa fi kibba bahaa irratti haleellaa raawwattedha. Pentiigoon bu'uuraalee quunnamtii waayirleesii raadariiwwanii fi utubaawwan quunnamtii Iiraan warra qarqara galaanaa jiran irratti boombii roobsuun daaraa gooti. Ameerikaan tarkaanfii kanaan dirooniiwwan Iiraan guutummaatti jaamsineerra quunnamtii isaanii dadhabsineerra jechuun of gowwoomsite. Garuu Iiraan biyya harka kennattu osoo hin taane madaa ishee hidhattee kan of haaromsitudha. Waayirleesiin yeroo barbadaa'u Iiraan teekinooloojii addunyaa naasisee dirreetti baastee dirooniiwwan Faayibar-Optikii. Dirooniin Faayibar-Optikiin durfamu kun maali? Akkamitti hojjeta? Dirooniiwwan kunneen qilleensa keessaan dambalii raadiyoo fayyadamanii osoo hin taane shiboo ifaa fi haphii kan baay'ee jabaatee qaama isaaniirraa hiikaa yookaan diriirsaa barrisu. Shiboon kun diroonichaa fi nama lafarraa oofu sana qaamaan walitti hidha. Iccitiin teekinooloojii kanaa inni hunda caalaa sodaachisaan jira. Dirooniin kun dambalii elektirooniksii tokkollee waan hin tamsaafneef sirni basaasaa Ameerikaa isa arguu hin danda'u. Akkasumas sirni diroonii jaamsuu yookaan to'annoo jalaa butuu yookaan elektiroonik jaaming meeshaa kana irratti guutummaatti hojjechuu hin danda'u. Dirooniin kun akkuma hafuuraa ta'ee ija diinaa jalaa dhokatee sirriitti bakka barbaadame rukuta. Ameerikaan qaxalummaa Iiraan kanaan dhiphina hamaa keessa seentee jirti. Dhaabbileen qorannoo waraanaa dhiyaa akka saaxilanitti Waashingtan dirqamtee tarsiimoo ittisaa ishee guutummaatti jijjiiruuf yaalaa jirti. Erga diroonii kana qilleensa irratti jaamsuun yookaan to'achuun hin danda'amne Pentiigoon tarsiimoo madda isaa haleeluu jedhutti ceetee jirti. Kana jechuun osoo dirooniin hin ka'in dura bakka itti furguqqifamuu fi namoota oofan sana lafarratti yaadamsanii barbadeessuudha. Kana malees dirooniiwwan waraanaa Ameerikaa amma meeshaa idilee dhiisanii meeshaalee inerjiin qajeelfame kanneen akka leezarii humna olaanaa fi maayikirooweevii hidhachaa jiru. Kaayyoon meeshaa kanaa ifa leezariitiin kaameraa diroonichaa gubuun ija jaamsuu fi shiboo sanas muruudha. Akkasumas raadarii dhiisanii kaameraa ho'aa qaama hordofuu diroonii kanaa bishaan irraa barbaadaa jiru. Iiraan muuxannoo fi teekinooloojii kanaa eessaa argatte? Dhaabbanni qorannoo istiraateejii idil addunyaa inni Waashingtan jiru dhugaa kana ifa godhee jira. Iiraan teekinooloojii diroonii Faayibar-Optikii kanaa waraana Yuukireenii fi Raashiyaa gidduutti deemaa jirurraa kallattiin baratti. Raashiyaan dirooniiwwan kana dirree waraanaa eegumsi elektirooniksii cimaan jiru keessatti yaaltee milkooftee jirti. Iiraanis hatattamaan muuxannoo kana warshaalee ishee keessatti itti fayyadamtee qarqara galaana ishee ulaa Hormuzitti fiddee jirti. Wanti hunda caalaa addunyaa dhiphisu teessuma lafaa ulaa Hormuzitti.
Jeneraalii Sooramaa Beefiim ogeessiin istiraateejii Hishaam Ahmad akka jedhetti ulaan Hormuz bakka inni hunda caalaa dhiphatutti maayilii galaanaa 30 qofa bal'ata. Fageenyi kun guutummaatti dirooniiwwan Faayibar-Optikii Iiraan harka jira. Kana jechuun Iiraan daangaa ishee irraa kaatee doonii daldalaa yookaan boba'aa kamiyyuu akka salphaatti adamsuu dandeessi jechuudha. Dirooniiwwan kunniin boombii gurguddaa baachuu dhiisuu danda'u, garuu qulqullina isaanii irraa kan ka'e doonii boba'aa guddaa tokko irraa iddoo murteessaa akka mootoraa yookaan sirna qajeelchaa sirriitti filatanii rukutuun doonicha guutummaatti laamsheessuu danda'u. Kun dinagdee addunyaa irratti balaa guddaadha. Dhaabbanni qorannoo Ameerikaa beekamaan Rand Corporation dhiphina waraanaa galaanaa kana caalaatti saaxilee jira. Akka dhaabbatichi jedhutti sirnoonni ittisaa dirooniiwwan Ameerikaa irra jiran kanaan dura kanneen ijaaraman misaayila gurguddaa fi diroonii waayirleesii fageenyatti arguu irratti hundaa'eeti. Garuu dirooniiwwan Faayibar-Optikii Iiraan kunniin pilaastikii fi kompoozaayitii irraa waan ijaaramaniif raadariin isaanii baay'ee xiqqoodha. Dabalataanis bishaanitti baay'ee gadi jedhanii waan barreessaniif dirooniiwwan Ameerikaa diroonii kana ofirraa ittisuuf seekondii muraasa qofa qabu. Misaayila ittisaa qaalii yookaan madfii saffisaan dhukaasanii kuffisuun baay'ee ulfaataadha. Walumaa galatti madaalliin waraanaa Bahaa Giddu-galeessaa amma ulaa haaraa kan dhukaasaa fi iyyiinsarraa gara morkii teekinooloojii callisaatti ce'ee jira. Ameerikaan bu'uuraalee Iiraan daaraa yoo gootellee Iiraan sammuu isheetiin shiboo ifaa qabattee sirna ittisaa Ameerikaa harka qullaan bissee jirti. Waraanni kun amma osoo dirooniin hin ka'in dura namoota furguggisan lafarratti adamsuu irratti xiyyeeffachaa jira. Iiraan ulaa Hormuz keessatti kiyyoo teekinooloojii xaxamaa diriirsitee diina ishee teekinooloojii dhaloota haaraatiin manuma isaanii keessatti dhiphisaa jirti. Waraana jaarraa 21ffaa kun waraana dirree bal'aa irratti lolamoo osoo hin taane waraana ujummoo hargansuu dinagdee addunyaa hudhanii qabuu ta'ee jira. Ragaan iccitii saaxilamee addunyaan bishaan dhiphaa lama ulaa Baab Almandeb fi ulaa Hormuz irratti akkamitti rarraatee akka jirtuu fi wa'iinsi tokko akkamitti addunyaa guutuu gara dukkanaatti akka deebisu gadi fageenyaan saaxilee jira. Mee jalqabaa ija keenyaa gara dhiyaatti gara Baab Almandebitti naannessinu. Malkaan kun bishaan idilee miti, inni riqicha guddaa Eeshiyaa, Afrikaa fi Awurooppaa walitti fidudha. Bakka inni itti dhiphatu kiiloomeetira 30 qofa bal'ata. Qarqara isaa gama tokkoon Yaman, gama biraatiin ammoo Jibuutii fi Eertiraatu argama. Baab Almandeb ulaa ittiin garbi Hindii fi galaanni Arabaa gara galaana diimaatti darban yeroo ta'u, achirraa ammoo kallattiin bo'oo Suwiizii Masriitti walitti hidhama. Ija dinagdeetiin yeroo madaalamu lakkoofsni as keessa jiran onni namaa dhaabu. Guyyaa guyyaan boba'aan baarmiilii miiliyoona 10 hanga 12 ta'u kan daldalaa boba'aa addunyaa keessaa dhibbeentaa 15 ta'u ulaa Baab Almandeb kanaan qaxxaamura. Akkasumas gaaziin uumamaa dhangala'aan dhibbeentaan 25 asirra darba. Waggaatti dooniiwwan 21,000 guyyaatti doonii 57 kan gatiin fe'umsa isaanii doolaara biliyoona 700 qaqqabu karaa kana Awurooppaa fi Eeshiyaa gidduu deddeebi'a. Garuu yeroo waraanni dha'uu fi ulaan kun cufamu maaltu ta'a? Huusiin Yaman yeroo misaayilaa fi diroonii dooniiwwan Israa'elii fi warra dhiyaa irratti roobsan daldalli addunyaa dhukkubsachuu eegala. Filannoon dhiyaa inni tokkichi ulaa kana dhiisanii guutummaa ardii Afrikaa naanna'anii karaa riqicha abdii gaarii Afrikaa kibbaa qaxxaamuruudha. Tarsiimoon kun garuu kiyyoo dinagdee isa dhumaati. Dooniin tokko fageenya kana yeroo naannoftu maayilii galaanaa 10,000 hanga 13,000 dabalataa fiigdi. Yeroon imala ishee guyyaa 31 irraa gara guyyaa 41tti dheerata. Guyyaan 10 dabalataa kun doonii tokkoof qofa baasii boba'aa doolaara miiliyoona 1 fi baasii inshuraansii fi kaffaltii hojjettoota doolaara 700 dabalatee gaafata. Kuni sarara dhiyeessii addunyaa kukkutee gatiin meeshaalee fi midhaanii Awurooppaa fi addunyaa keessatti akka qaala'u taasisa. Wanti hunda caalaa nama raasuun madaallii morkii ji'oopolitiksii qarqara gaanfa Afrikaatti uumamedha. Jibuutiin biyyi xiqqoon sun addunyaa irratti dirree tarsiimawaa biyyoota gurguddoon buufata waraanaa irratti ijaarratan taatee jirti. Ameerikaa, Chaayinaa, Faransaay fi biyyoonni biroo hundi ija isaanii Baab Almandeb irra kaa'uuf achi qubatanii jiru. Gama biraatiin Somaalilaand dacheen beekamtii idil addunyaa hin qabne biyyoo dantaa keessa seentee jirti. Israa'el isheen Huusiin bishaan irraa dhorkamtee dhiphattee gara gaanfa Afrikaatti harka diriirfattee dhiibbaa uumuuf yaalii gochaa jirti. Waraanni kun Masriif immoo madaa hin fayyine ta'ee jira. Maddi galii Masrii inni guddichi bo'oon Suwiis dooniiwwan dhabuudhaan qullaataa jira. Masriin gama tokkoon dhiibbaa waraanaa bishaan kanaa gama biraatiin ammoo dhiibbaa ijaarsaa hidha haaromsa Itoophiyaatiin hudhamtee madaallii ji'oopolitiksii keessatti garmalee dhiphattee jirti. Mee amma gara obomboleettii isa guddichaa ujummoo hargansuu addunyaa isa lammaffaatti ceenu ulaa Hormuz. Ija waraanaa fi tarsiimootiin Hormuz ulaa dhiphaa qofa osoo hin taane kellaa sibiilaa Iiraan ittiin addunyaa jilbeenfachiisudha. Iiraan ulaa kana akka ta'etti lafa duwwaatti hin dhiisne. Dachee bishaan kanaa keessa jiru irratti odoloota 7 kanneen bifa geengoo eegumsaatiin ijaaraman qabdi. Odoloonni kunniin qofaa isaanii dirree waraanaati. Keessattuu odola Qishmii ishee gudditti, odola Hingaam,
xumbii guddaa, xumbii xiqqaa fi Abu Muusaa warra adda dureeti. Iccitiin odoloota kana seenaa keessaa dhokatee jira. Sadaasaa bara 1971 yeroo Impaayirri Biriitish baha Giddu-galeessaa fi Galaana Faarsii keessaa harka isaa sassaabatee ba'u. Guyyaa lama qofa booda United Arab Emirates osoo birmadummaa isaanii ifatti labsiin dura raayyaan waraanaa Iiraan yeroo sana mootummaa Shah jalaa kan turan saffisaan odoloota sadan xumbii guddaa, xumbii xiqqaa fi Abu Muusaa United Arab Emirates jalaa humnaan qabatan. Loltoonni Iiraan dachee kana yeroo dhuunfatan dhiigni poolisoota Arabaa jaam dhangalee ture. Ergasii eegalee United Arab Emirates odoloonni kun kiyya jettee waggoota 55f dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti iyyattus Iiraan ija ishee diimeeffattee dacheen kun dhiiga kiyyaa haasaa tokko malee qabiyyee makiyya jechuun dhuunfatte. Har'a odoloonni kunniin dhagaa fi cirracha qofa miti. Hedduun warraaqsa Islaamaa Iiraan gaarreenii fi dhagaa odoloota kana uruudhaan lafa jala magaalota misaayilaa ijaaree jira. Ulaan Hormuz bakka dhiphattu kiiloomeetira 33 qofa bal'ata. Ija waraanaatiin kana yeroo herregnu misaayilii qarqara galaanaa Iiraan keessatti dhukafamu. Ulaa kana qaxxaamuree doonii diinaa rukutuuf seekondii muraasa qofa fudhata. Dooniin waraanaa Ameerikaa meeshaa ittisaa ammayyaawaa yookaan raadarii hagamiyyuu yoo qabaate misaayila fageenya gabaabaa akkasii kan lafa jalaa dho'u kana argee ofirraa deebisuuf yeroo hin qabu. Kanaafuu Iiraan ulaa Hormuz akka kiyyoo du'aatti ijaartee jirti. Hooggantoonni Ameerikaa fi Tel Aviv dhugaa kana sirriitti beeku. Ulaa Hormuz banuuf odoloota Iiraan kana harka isheerraa buqqifnee fudhachuu qabna jedhanii yeroo yaadan madaalliin waraanaa sodaa jireenya isaaniitti labsa. Iraaniif odoloota kana tuquun seera waraanaa cabsuudhaan dachee kanarraa ishee dhiibuu yaaluun kallattiin Iiraan gara waraana guutuutti galchuudha. Iiraan ulaa kana keessatti dooniiwwan daldalaa sakatta'uu fi to'achuudhaan gooftaan bishaan kanaa anadhaan seera kiyyaan ala namni asirra darbu hin jiru jechuun addunyaatti of labsitee jirti. Walumaa galatti ragaan saaxilame kun fakkii ji'oopolitiksii haaraa sirriitti akeekee jira. Ameerikaan dooniiwwan xiyyaaraa baatan gurguddoo kan doolaara biiliyoonaan ijaaraman fiduudhaan galaanarra hiriirsitee of tuuluu dandeessi. Garuu dhugaan waraanaa jaarraa 21ffaa warra dhiyaa guutummaatti lamsheessee jira. Biyyoonni akka Iiraanii fi hidhattoonni akka Huusii Yaman teessuma lafaa fi bishaan dhiphaatti fayyadamanii madaallii waraanaa Ameerikaa qabrii bishaanii keessatti awwaalanii jiru. Waraanni har'aa qawwee diinaa caaluu qofa osoo hin taane ujummoo dhiigaa dinagdee addunyaa hudhanii qabanii Pentiigooniin jilbeenfachiisuudha. Iiraan odoloota ishee akka keellaa sibiilaatti bishaan Hormuz ammoo akka kiyyoo du'aatti fayyadamtee Waashingitaniin qarqara hallayyaarra dhaabdee jirti. Waraanni cimaan Ameerikaa fi Israa'el ji'oota 5f osoo walirraa hin cinne Iiraan irratti banan kaayyoo isaa isa guddaa galmaan ga'uu dadhabuu isaa ragaaleen iccitii Pentiigoon saaxilanii jiru. Ameerikaan sagantaa misaayilaa Iiraan daaraa goonirraa dirree waraanaa ishee cabsineerra jechuun yeroo of tuultu dhugaan lafa jalaa ba'ee garuu Iiraan rukutamuu dhiisii misaayilota ishee caalaatti ammayyeessitee fi guddistee addunyaa warra dhiyaa dhiphina keessaa galchuu isheeti. Duulli waraanaa Ameerikaa fi Israa'el kaayyoo gurguddoo sadii qaba ture. Bu'uuraalee dinagdee fi waraana Iiraan lamsheessuun hooggantoota biyyattii dhabamsiisuu fi inni hunda caalu ammoo kuufama misaayilaa Iiraan guutummaatti barbadeessuudha. Haa ta'u malee qondaaltonni Basaasaa Ameerikaa ofii isaaniitiin akka amananitti warshaaleen oomishaa fi iddoowwan furgugistuu Iiraan tokko tokko yoo miidhaman illee wiirtuuwwan qorannoo fi qo'annoo Iiraan guutummaatti nagaadha. Iiraan akkuma leenca madaa'ee madaa ishee hidhattee teeknooloojii misaayilaa ishee saffisaan fooyyessuu fi dandeettii dirree lolaa irratti of oolchuu ishee cimsachuu itti uftee jirti. Wanti hunda caalaa onnee ajajoota waraanaa Ameerikaa raasee fi hirriba dhorkee guddina qulqullinaa fi teeknooloojii Iiraan yeroo gabaabaa keessatti agarsiisedha. Misaayilonni Iiraan amma keessattuu misaayilonni haayipaarsooniikii yookaan saffisaa sagalee olii barrisan kanneen akka fattaatu dandeettii ajaa'ibaa gonfatanii jiru. Misaayilonni kunniin yeroo samiirraa gadi bu'an kallattii fi saffisa isaanii jijjiirachuuf dandeettii guutuu qabu. Kunis sirni ittisaa qilleensa Ameerikaa fi Israa'el warra doolaaraa biiliyoonaan lakkaa'aman jaamaa fi duudaa taasisee jira. Ragaaleen Israa'el ofii isaaniitiin akka amananitti misaayilonni Iiraan baay'inaan da'oo diinaa tarsaasanii iddoo yaadame qulqullinaan rukutanii jiru. Viidiyoowwan addunyaan agarteeyyuu sirnoota ittisa Ameerikaa fi Israa'el rooba misaayilaa Iiraan kana dura dhaabbachuu dadhabanii fashalaa'uu isaanii ifatti saaxilee jira. Kana qofas miti Iiraan misaayilota boba'aa jabaa fayyadaman oomishuu dachaadhaan guddiftee jirti. Boba'aan kun misaayilichi daqiiqaa muraasa keessatti qophaa'ee akka furguggifamu taasisa. Kun ammoo konkolaattonni misaayila Iiraan dhokotanii dhukaasanii hatattamaan akka miliqan isaan gargaara. Iccitiin biraan inni guddichi dogoggora herregaa basaasaa biyyoota dhiyaatiin. Waraana kana keessatti Iiraan hamma Ameerikaan tilmaamterraa dachaa hedduun misaayila diroonii fi misaayila kuruuzii furguggisteetti. Ameerikaan boombii roobsituus Iiraan buufataalee Ameerikaa fi Israa'el baha Giddu-galeessaa jiran irratti dhukaasaa walirraa hin cinne geggeessitee turte. Gabaasni caamsaa darbee keessa ba'e akka mirkaneessetti haleellaa ji'oota 5 boodayyuu Iiraan kuufama misaayila ishee keessaa 70 guutuusaa harkatti hambifattee jirti.
Hoolqa Hormuz irraa iddoowwan waraanaan miidhaman hatattamaan suphamanii tajaajilatti deebi'anii jiru. Buusaan lafa jalaa fi iddoowwan furguggisaa Iiraan 90 qophii lolaa guuturraa jiru. Pentiigoon kanaan dura warshaaleen Iiraan yoo rukunne oomishni misaayilaa ni dhaabbata jechuun yaadaa ture. Har'a garuu dhugaa lafee cabsu tokko baratee jira. Iiraan magaalota misaayilaa lafa jalaa ijaarratteetti. Sirna oomisha waraanaa Iiraan bakka tokkotti kan kuufame osoo hin taane guutummaa biyyattii keessatti bittinnaadha. Kanaafuu warshaan tokko yoo rukutame inni biraan lafa jalaa fageenya meetira 100 lakkaa'amutti oomisha isaa itti buufa. Wanti caalatti Ameerikaa dhiphisu ammoo neetwoorkii lafa jalaa kanadha. Akka ragaan Basaasaa keekutti Iiraan muuxannoo fi teekinooloojii Kooriyaa kaabaa fayyadamtee holqoota gurguddoo lafa jalaa kanneen baaburri waraanaa fi daandiin daddabarsan keessa jiru ijaarteetti. Loltoonni, misaayilonni fi meeshaaleen waraanaa Iiraan ija saatalaayiti Ameerikaa fi xiyyaarota boombii roobsan jalaa guutummaatti dhokatanii lafa jalaan asii fi achi socho'u. Walumaa galatti waraanni ji'oota 5 deemaa ture kun dhugaa ifatee tokko addunyaatti agarsiisaa jira. Ameerikaa fi Israa'el xiyyaara ammayyaawaa fi boombii gatii jabaatiin Iiraanin jilbeenfachiisuuf yeroo yaalan, Iiraan ammoo tarsiimoo lafa jalaa obsaa fi teekinooloojii of dandeen madaallii waraanaa of harkatti galchitee jirti. Lolli Ameerikaa kaayyoo istiraateejii isaa guutuu dadhabeera. Iiraan meeshaa fixachuu dhiisii misaayila ishee caalaatti qaraam ammayyeessaa fi diina ishee teekinooloojiin of tuulu salaam duudhaa fi jaamaa gochaa seenaa diddaa fi birmadummaa bara baraa dhalootaaf galmeessaa jirti. Addunyaan amma kufaatii istiraateejii Ameerikaa fi humna dhokataa Iiraan ija banattee daawwachaa jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaa irraaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolamaa kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Haga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatoomaa.